أكمل وانا تنجيش جرتو لما وانت سكبسون موت عايتين بحر مبروك مبروك بحر بقى فوتي فدي للناس ولما daawwattootaa fi hordoftoota keenya nagayaa fi fayyaan isiniif haa baay'attu. Warreen addunyaarra jirtan guutuun isiniin jechaa har'a maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Egaa akkuma beekamu dubbii qilleensarra deemaa jirtu dubbii Fatiyaa fi Baattuu qabaddeetiin dhufe. لما وانت سكبسون موت عايتين بحر مبروك مبروك بحر بقى فوتي فدي للناس ولما بحر أكد بتيتي مانغوتو غنتا ورا يلي إرجوف ديما أكاسي أباسات بالبلة نادكا ورا إنتلاجو ورا يلي نادكا جيني جرا غروان بريدة أكاسي دبين هاريان تنا أنيس وان هيدو أجابين التي أسير ربهن دبتشو بربادي دبتشو كهاتي بحرس نيا ما على كنا جرا يا Jennaan bakka gammaddan jennaan isaa lachuutu maaliif kana jennaan Fatiyaan waan jette viidiyoo kalee waraabda keessatti tasilaa si'a baaruu qabdu tagaraan namadaa tagaraan madaa anuu sina baarree inni koomantii nama koma takkaatu naa onna godhee jeeti naa baaree jeeti viidiyoo gartee waraabee gadhiisee ture naa sina baarinaa jee himatee ture akkasumatti isiin irra deebitee si'a baaruun qabanii anuu sina baaruu jette maaliifin sina baarree jetteen atii kun abbaa ilmaan kiyyaati anumaatu itti sheenaa wanni tun anuma sheenesitii yoo ati waa taate anuma sheenesitaa abaarsi kiyya kun yoo as godhe jettee daawwattootaa fi hordoftoonni keenyaas جينا دبيك كجنة إذا سنير كتير كافي إني لو كنا في أباسا الترجمة لف وجي جرا سنانا مريتي تكا انتاو يتن ديدون انتنده أبدا تكا نديستي اللي مسام فوتان إنجان قالوا إني نو تنا بيكا في أباسا الترجمة أما دبي سناتو هتو أجابنا التاي بحارس على كنا جرا نيجاما وان كنا قد في اسمه سن ياميتن dubbisan isaafaan dhageenya jechuudha daawwattoota kiyya. Abbaasaa daakee warra dhaquun oolu ani dhaqaa maaliif na bilbilaa jetteeniiti ati as jiru kun natti himtuuyi waa'een abbaa kee kabajuu fi abbaa kee na bilbilchiiftee jette maashaallah kabajaa dhuguma qabdii obsallee dhuguma qabdi Fatiyaan nama obsa qabuuti nama obsa qabuutu laatee waa hunda itti dhaqqabaa jette Oromoon duraanuu maaliif isiin akka ibsa gootisan keessatti baay'ee gammaddee fi deebitee mabruuk illee jetteen baar mabruuk jetteen garuu wanni jetteen naafi ilillee mana tokko keessatti waliin isin jiraachisaa jettee ati waliin nun jiraachisuu hin dandeessu san fedhinnaa tiyyaa. Garuu sanani filannoo kiyya dirqama waan na godhu hin jiru dirqamaan bahar amriin akkanne amrii jaarsummaa na qaba garuu waan ani hin jaallanne waan hin feene keessa na dirquu hin danda'u. Amrii jaarsummaa na qabaatus amma ta biraa fuudhu deema. Fedhii tiyyaa fi mirga tiyyaa anaatu eeggata. Anaaf ililli inni dirqii mana tokko keessa nu jiraachisuu hin danda'u yoo fedhii qabaadhe. Kan hunda dhaalatee dubbachuu jira kalee. Wal cinaa kaayatiin maal jee akkasittiin bulchu taa'aa jee. Ililliis ta'e Fatiyaas ta'e mirga namni eeguuf mirga isaa lachuutu baarumaa eegaaf daawwattootaa fi hordoftoota keenya warreen gartee mirga Fatiyaa dhiibdee baariin jettaniis mirgi Fatiyaatiis akka hin dhiibamin isiinuu himtee jirti Fatiyaanuu
himtee jirti. Garuu akkasumaan wayillee keessa dhufan wanni keessa dhufte isii keessa Fatihaa keessa nu lamaan mana tokko keessa waliin hin jiraachiftu sun fedhii tiyyaa. Garuu ilmaan kiyyallee dhiisee hin deemu. Na bilbilamuu sanuu dubbiidha waan akkas godhe isaaf beeka isuma afaan dhageenya. Waan murteeffatee waan hunda godheefi silattuu waan murteeffatu malee hin godhu ol seenu akkasitti adda hubanna dubbiisa. Irra bilbiluu deemtii hunoo ammaan tana Fatiyaan bilbiltee waan baarjuun san ni ilaallamee walumaan ilaalle. Ol seeni guutakka. Laa maati miti ol seeni guutakka sumaan dubbisuu barbaada. Kanaafuu waan dhume irratti maafiin dubbadhaa wanni tun dhume an dubbadheefis irraa hin ooltu waa hunda xumurattee jirtaa ati afaan beektuun jetteen bahariin eegaa wanni kun eega godhamuun hin oolle maalirraayin galata if dhorkaa atiis mabruuk jetteen. Waalaikum salaam. Eessan dhagaa jettee asumaan jira. As jirtaa manaan baana kootu bifeedha. Ol seenaa Kama jirta yeen ijee fayyada. ol seenaa Maal ol uleef deemtamu. olee duraan nama tumuun barreera. Maal Ol seenaa waan si jaalladha. Maali jirta isaati? Wanti jirtu kun akkami sila? Wanti jiru kan. Wanti jiru kan. Otoo biraa walitti dubbachuu jirru ni baras dubbii bakka xumurteemi. Akkam. Akka waan beekne akka bakka minjiin baara. Akka tabiraattu wal dubbachuu jirra dhiyoo tana hunda torbaa kana hunda. Fatiyaan akka beekee haa taatu jetteeti waan murteeffatteeti waa hunda xumurtee jirta galatoomii garuu ani wayii takkaan si gaafachuu barbaadama. Takkittuma tanaan si gaafachuu barbaada. Tabira gaafii barbaachistu haa ta'u akka afaan beektuun xumurtee jirta. Maaliif abbaa kana bilbilchisan? Abbaan keessa bilbiluun dhorkaa? Duraan sitti bilbilu? Duraan na bilbila. Maaliif na bilbilchise? Abbaan kee na bilbilee irraan tana Bahar akkana warra intalaan nu ergate dubbii tana quba qabdamoo si duba waan kun raawwatamu jiraa inaan jee. Bakkee san geessee Bahar? Bakkatam? Bakkatam? Bakkee san geessee hin jeebar. Bakkatam geessee abbaan geessee. Abbaan kee bilbiltee abbaan kee dandalaan adagaa jechuu jirti. Jeetumaan irraa useet waa haaraan jettee fi waa dhugumaan garaasii kana keessa jettee addanuun baane. Iccitiin isaan lamaan jidduu jirtu Baharee fi Ilillii gidduu jirtu yoo ta'a akkamii Baharoo maaliif waan kana godhee hin galleefisumaafu Fatiyumaafu hin galle. Bilchiisuu maal? Nakka jeelchite. Maalitti? Anuu si bira jira maaliif abbaan kee bilbiltee akkana bilbiluu gootare? Jittee kaa? Maal naan bareettee hin dideen? Maal naan bareetteeti? Maal naan jettee hin dideen? Sitti himtu hin jiru? Maal jettee naan jirtu? Maal jettee naa hin jirtu? Yoo naan bareettee ilillii sana niin fuudhaa. Dubbiin tun eegas geessaa si dhuguu Laa ilillii sana niin fuudhaa niin jaaddafatii akkam taate naan jette si bira hin jiru. Abarees. Kanas maaltu akkasii hanqatere akkas jechuun maaltu si dhorke? Dittu jirta. Yoom na gaafatee hin dide? Yoom na gaafatee si gaafachuutu hin jiru? Yoom na gaafatee hin dide garuu ani abbaan kee naan jee isa waan hin jiru siin qabu akkaataa waa deebisuun eegaa siin akka ta'e dhaqaa fi hin jeen kanas deebi'anii
Isaaf deebisaa nu godhe kanumaan qofaan godhe. Isin lachuutu sirriidhaa jee fannisee dubbii dhiise. Isilleen har'a as baateeti wanni jette jalqaba irratti baga gammaddee jetteen baariin baga gammaddee baga rabbi si gammachiisee ililli saniinis baga gammaddee jiinii jettee. Saa mabruuk baga gammadde. Ani tasanii maaliif jee dubbii godhuuf hin jiru. Garuu waan abbaa keenya akka jedhisiisan maali? Rakkina maaltu kana gee? Kanaa maaltu gee? Sibira jira. Fatiyaa feetu akka feetu deem feetu taa'i. Ililliin fulaanii jette akka bini fugala murtee narra jirtiin san maal irraa dabbe? Feetu deemii maaltu fidesa? San maal irraa dabbe? Fakkeenyaa sababni wanni baarsi godhe itti deemtu maaltu? Jibbuun deema. Intalatanii hojii banii deema. Mirga qabda. Mirga qaba. Salmaan irraa dabdeeti abbaan kana qajeelchitare. Abbaan kana qajeelchi. Abbaan kiyyaanii kabajmaan sii qabuufin si qajeelchi waan biraa deemiti. Kabajaa si bira jira. Wal dubbanne. Si bira jira. Walamaan deeffachuu jirra. Isaa waliin. Amma walaa kan hin deebinu. Walaa kan hin deebinu egaa dubbitu murtee booda bara amma Fatiyaan waan akka dubbattu dubbiin xumuramte jechuu keeti amma. Wanni addanuu bee takka waan hin jirreef wanni dubbannu takka hin jirtu kanumaafuu nuti maal jechuu qabna amma warri abaarrus abaarsi keenya san homaa irraa hin finne fuudhaas hin dhoorkine hunoo haadha mana isaa haadha Hamzaa birattuu taa'eeti akkasitti dubbate taa'eeti akkasitti haasee waan gartee erguu san isiin gaafannaan ergeetiin jiraa jeen abbaa kiyyafaa itti erga kabajaa nan sii qabu saniifin kabajaatee saniifin abbaa kiyyafaa itti ergee warra ililletti jee dubbate. Kanumaafuu nutis maal jennaan warri abaarus abaarsa irraa dhiibnee isaan lamaaniin Fatiyaa fi Baariin mabruuqii baga gammaddanii congratulation jechuun qofa qabna. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya hanga viidiyoo biraa qabannee isinii dhufnutti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.